Biyya arabaa jiru kana gartee mana hidhaa keessa Rabbi baasu. Yaa Rabbi baas, yaa Rabbi baas, yaa Hayyu yaa Qayyuum, yaa Rabbi ni dandeessaa gartee obboleeyyan keenya kana mana hidhaa, manni hidhaa san azaaba. Yaa Rabbi, mana hidhaa san keessaa baas, yaa Rabbi, mana hidhaa san keessaa baas. Mee Adam takka irraa walitti Rabbi. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك، الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استرحمت به رحمت، وإذا استفرجت به فريت، أن تفرج عنا همنا وغمنا وتقضي حاجاتنا. يا ربي، خيني قبرتك قبرتك كيخنا، يا خالك خيني قرتي بركوسن كيسا باس. يا ربي جرامتات، يا ربي لال، يا ربي قرتي ظالمة سنسمات رسلت. يا ربي خيني قرتي بظلم، يا ربي كير راولك. يا ربي، يوم معصيان ثاني هدماتي قرتي دبتنا اتعارت اللي. يا ربي خيني دبريفي، يا ربي دي isaanii xiqqoo guddoo araaramiif. Yaa Rabbi, gartee duba nama gartee duba qoonqoo dhabee mana hidhaa keessatti akkasii huqqatee dhumu jiru, yaa Rabbi keenya mee ija rahmataati, yaa Rabbi nu laal. Yaa Rabbi, gartee duba milkiidhaan, gartee duba gammachuudhaan, yaa Rabbi biyya isaaniitti deebisi. Yaa Rabbi, riskii isaan barbaada biyyaa bahanii sanillee kanniif gartee duba gammachuu, yaa Rabbi biyya kana deebisi. Yaa Rabbi, gartee rakkoo tana keessa aboo Rabbi rakkoo tana keessa Rabbi isaan haa baasu. Guyyaa irraan tanaa kana guyyaa milkii isaanii Rabbi haa taa'isu, guyyaa gartee duba furmaata Rabbi subhaanahu wa ta'ala labsii gartee duba mootii zaalima sanitti Rabbiin mootiin arshiidhaa labsii gabbaas guyyaa akkasii Rabbi haa taa'isu. Guyyaa gartee duba labsii furmaata Rabbiin gammurteessa Rabbi haa taa'isu. Rabbiin furmaata Rabbi sana haa dhaqqabu. Aboo gartee duba dhiiraa fi dhalaa isaanii hunda furmaata Rabbi haa dhaqqabu. Yaa Rabbi keenya nuu dirmadhuuf. Yaa Rabbi, gartee duba wa in kunnaa maa kunnaa, nuti waan fenellee taane waa tokkicha keenya aboo atiitu gartee duba anta la'afuwu. Yaa Rabbi, dilii keenya dilii gartee duba jimlatti namaa dabarta. Yaa Rabbi, dilii keenya nuu dabri. Yaa Rabbi, akka keenya laalini. Yaa Rabbi, gartee zulmi kana gee, yaa Rabbi nurraa kaasi, yaa Rabbi keenya nurraa kaasi. Yaa Rabbi, gartee duba ummata keenya kan biyya keessaa fi gartee duba alas illee rakkatu jiru, yaa Rabbi rakkoo tana keessa yaa Rabbi keenya nuu baasi. Aamiin. Yaa Rabbi keenya, aamiin, aamiin. Yaa tokkicha keenya, aamiin. Yaa Rabbi, abbaan furmaataa suma hagartee duba hogguusin way waatan nama hiiku. Yaa Rabbi, rakkoo keessa nama baasu suma. Yaa tokkicha keenya, gartee katti rakkoo himannis malee hin jiru. Yaa Rabbi, rakkoo tana keessa yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi, ummata keessa yaa Rabbi dirmadhuufi. Yaa Rabbi, namu marakkate keessa hagartee duba si way waate keessa, yaa Rabbi kadu'aa kadhataniif keessa, warra hidhaa san jiru san keessa, yaa warra hidhaa jiru san aboo karaa duratti Rabbi furmaata fidee Rabbi haa taa'e. Yaa tokkicha keenya, karaa duratti furmaata fidee yaa Rabbi nu taa'ise. Aamin. Yaa Rabbi keenya, aamin, aamin. Yaa tokkicha keenya, aamin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun. Obboleeyyan.